Fokkataa dhageeffadhu ajaa'ibaa hudduu ajaa na dhagaye na dhagaye. Hin salaamtaa adaraashaa kee ergi nama achitti mana hakimaa si geessu sii goona maraataadha. Nuti nama nama fayyadu malee maraata nama gadi hin dhiifnu. Si galee kanaafuu Kadiir salamuu qaba salamuu qaba. Kadiir yoo barbaade achitti Naarrabsa tolcha. Kadiir hindi isaa naarrabsa qoshaashota akka maal abbaa Kadiir haga inni haadha teenna arrabsu maan qabatin maan qabatin ajaa'ibaa hudduu ajaa haga inni haadha teenna abbaa keenya biyyatti arrabsu haga inni maatii keenya arrabsu maan qabatinaa. Maan qabatinaa amma dhuftanii fakkeessitan hooleyyii darsa hunda si galee kanaafuu deemtanii jalqaba maraataa keessan nuni dhanna maraataa kenna amma adaraashaa isaa hasuu namni itti dhiyaata ijoolleen jarman jirtan lakkoofsa tokko naa barreessaa keessan adaraashaa isaa fuutanii mana hakimaa geessitanii marfee waraantan haarafu si galee maraateera. Okay, okay, amma amma si dhaggeeffanne usba usba amma usba si dhaggeeffanne jira. Aboo dhaggeeffataati kadheen gadda harka muraan haaloo itti jiban hunda fokkataa eegalu ajaa'ibaa hudduu ajaa'ila karu Marataadha marataa. Marataa. Jamuroo jamuroo jamuroo. Usba marataadha usba ati marataadha usba. Polotikaa keenya kanaaf baate. Usme sirra wayyaa usme sirra wayyaa dabar. Nagi polotikaa keenya kanaaf obboleessa kiyya nagi salii tulbeesi yaara yiira. Usme sirra wayyaa dhugaa rabbi tabarsoo. Salii yaara yiira. Tabarsoo dhugaa rabbi wallaahi usme sirra wayyaa rakkamati bataadha usaaf usu. Wallaahi afarsoo haruma seerti. Polotikaa si kooban dhufne wanti jennu Wallaahi laazimati baala. Salii tulbeesi yaara yiira. Wallaahi usme sirra wayyaa usme kabaja qabalaal usme nama usennaan nama usee miti. Afarsoo. Afarsoo nurraus nurraus laala malaala amma usmee kana usennaan usmee calgee taa'e miti. Ati usuu diddee. Usuu nurraus. Us gowwaa us gowwaa gowwaa afaan bal'aa us gowwaa afaan daragaa laaffisoo biddeena. Hundaqa haadha. Us nurraus nurraus laaffisoo laaffisoo. Ajaa'ibaa hudduu ajaa. Abbaa Muudii qabree qabuu barbaadda abbaa qaaminaa minta jettu ajaa'ibaati dheengadda bara. Muudii qabataa. Dhageeffadhu abbaa haqaa ka jedhaniin kun ajaa'ibaati dheengadda bar dubartiin arsii harki harmi irraa murame kijibatte fokkataa deemas keessa bahi shamaa hudduu duubaan udaan keessaa yaa'u fokkata uf jala laalaa udaan akka Badee daa'imman baaga, nama badee ta'u baaga. ta'u. Shamarran arsii harka irraa muruun naatu badaan abbaa qaama nama deemi ijoollee keessa waliin udaan albaata. Dibaata maraataa keessa qabdanii maraataa keessa qabdanii ani kan maatii bee barnaa Namtichi abbaa haqaa ofiin jedhu fokkataa fuulli daammii fakkaatu bada karkarroo. Mahaa dharaw. Haadha teenya arrabsee dhugaa seena guddaa Akkamitti harargee ol galchitee yaada bareedaa galchitan jechuudha. Gara kaan hin diina wal dhayaa jirraati. Lash waan akkana yoo sirratti dalagin wallaahi yoo Natu sissale qoshaashota. Zim jedhaatini waan isin jedhe godha. wallaahi Zim jedhaa shittoo deema. ati Isin afuufattu san awwaarrataa hudduu yoo sin yookiin. afuufin Usse. ila dhageeffadhu Ussedhi. wallaahi Sissale. Afarsoo bidaa ataamii dhageeffadhu afarsoo. Aylaan. Dhageeffadha. Afarsoo uste dhiyaase. Uste dhiyaase akka haasofnee dhufnee. wallaahi Afarsoo bidaa ataamii dhageeffadhu nu polotikaa taphatamnee Na dhageeffadhu na dhageeffadhu keessaa Waatu naa kuni hoola waa Amale polotikaa keessa dhaggeeffadhu. Waliin Nu polotikaa fattarree dhufne sii galee wanni nu dalagne polotikaa. Baaliyo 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 Dhageeffadha. baaliyo baaliyo. Dhageeffadha, dhageeffadha, Afarsoo dhageeffadha. keessaa waliin haasofne na dhageeffadhu waliin haasofne waan kana ka goone. Baga haasoyne baga haasoyne baga haasoyne baga haasoyne ምታመጣ ነገር አለ በጋ haasoyne ናሲ ሰሌ dhagayi ila dhagayi amma tokkoffaa maraataan ganda hin qabu maraataa ofii abbatu hidhata Afarsa Hidhannaa Afarsa maraatee naa kenni. Afarsa Ayyee. jaarraa naa kenni. Dhagayi Balo. dhagayi asu tokkoffaa irratti kabanyee waliin deemna yoo jette dhagayi. Rooni Haasawaa rooni takka waliin hin qabnu keessa waliin naa ta'e. qoyme Abaus rooni dhiisi. Rooni dhiisi. Rooni rooni Abaus jedhe ati yaadi. dogongoraarta konkicha. Aboo namicha. Balo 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 Dhiisi balo. dhiisi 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 Ah. wanti barbaadan bare dhagayi asu. Ah. Tokkoffaa irratti amma harka ol qabi osoo akkatti jirtu harka ol qabi. Khadijaa biratti harka ol qabiitii dhiifama uummanni si Yaa koomandoo dhiifama gaafadhu. hindoo gongoree Kanuma wanni nu barbaannu. Maal Polotikaa dogongoree sirrii waan Ila sirrii ila dalagee dhaggeeffadhu baran. dhaggeeffadhu. Ani hin Ila dogongoru dhaggeeffadhu. yoomuu dogongoree hin Ila beeku. dhagaye Mata asu tunan asu waa dalage. tokko Laala. Abboo Anillee Na dabalatti dhaggeeffadhu. dabala Ee. dabalatti. ijoollee isin Aboo Umar siyaasaan Bukaarii beektanii callis isaa mucaan callis sirrii jira isin callis. homaan beektanii Sama bakka dhammaan beektanii hundi isaa horiin waan abboo. Dhaggeeffadhu fahamtan. jaalala Siyaasaan as keessa beektanii isin salamtoota naataa ijoollee Aboo jaalan baaliyyoo salee Hin warra barannee bara warra osoo luccee haadha haadha keessa keessanii naataa naataa Yaa Wallaahi Rabbi. billahi. Salee konkolaataan boqqotaadhaan akka gurree ooyitee konkolaataan qunxurroo makarajii Suudaanii qabatee deemu. Bidaa xaabii kan dhaggeeffatan poolitikaa Gabbaasi hoolaa hoolaa poolitikaa gabbaasi dhugaa hoolaa. dhannee finneerfine naataa Yaa ijoollee Rabbi. bidaa Yaa dhaggeeffatan. Rabbi. Bidaa Hoolaa xaabii hoolaa seekaa gabbiisa dhawwanee gabbaasi abbaa hoolaa keessanii gabbiisa beekti gabbaasi. hoolota. Dhaggeeffataa Aboo gurraa Yaa Rabbi. poolitikaa dhannee nu Yaa poolitikaa mataa Rabbi. keenyaa Yaa dhannee Rabbi. nuccee haadha keessanii sala. Aboo Abadaa miyuutii hoolaa waan ani isiniin hoolaa jedhu dhaggeeffadhaa kana dura. gabbaasame. Hoolaa kadiir kana gabbaasa ee hoolaa kadiir kun gadaa ba'u deemi Qoy hoolaa qoy kadiir. qoy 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 afarsoo qoy eenyu gadi baase maa baastan lamina hawta Dhagayi dhagayi yeroo takka dhagayi abbaan moodeetara abbaatu qaba dhagayi innillee moodeetara qaba jechuudha. jaala qofa ol deebisi jaalaaf miyyee muyutii irra qabaa turte tokko jedhi lammaffaa irratti Een warri hadha an dhufee nama muudii tokkorra sitti ittuu qabatu kun muutiin qabu ila kottu dhagayi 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 Dhaggeeffadhu na dhagayi seeraan na Mee dhagayi qoy afarsoo asii hima. seeraan Tokkoffaa haasa'e dhagayi. tokkoffaa baaliyoolleen akka dhaggeeffadhu. nu baaliyyoo arrabsine namni ergatti isaa koo arrabsaa hin jiru. teessarta baaliyyoo baaliyyoo Ol lama deebisi Afarsoon hoolaa kun ana deebisi malee jaalaaf miyyee dhiirri hin deebisi jiru jedha dhagayi. rakkoon isaa beekta. Ana Harkisee malee jira baaliyyoo beektan Aboo harkisee wanti jira. isin barbukaarii mee qoy waa takka itti himuu barbaade ani amma amma abbaan haqaa kan isin waliin taa'u kuni taragaa Wanni takka eeggadda wanni ati nutti himtu dhagayi hin jiru. dhagayi. Wanni takka wanni si taragaa dhageenyu wee hin jiru. Wanni takka wanni si dhageenyu hin jiru. Dhageettii takka namni sirraa qabu hin jiru. Bulooksi godhan mana kana. Salami Dhageettii dhageeffadhu dhageeffadhu dura nutu waan kana fide buusii nurraa gadi. Hoolaa kana dhageeffadhaa buusii nurraa gadi Huseen. Nutu waan kana fideemi luccee haadha keessanii salaa isin martu Yes. Umar Bukaarii dhiisi. Siyaasaan beekta. Dhageeffadhaa. Wanta kana wanni finneef siyaasaa finu hoola jiidhan. Manni Afaan maa hin ol baniin asirra taraga deemtanii. Oyee jabartoon dammoo dhuftee minni namni jaalala. Afaan hin baniin polotikaa namni oofi Jaran namaa warra waliin digirii fi baatu dippiloomaa deemi mana fixee dhufe keessa. akkanaan karaa baaraan dhufne Eeri. usaati waan nu isiniin jennu fudhadha. Amiin jedha. Naatana uummata hoolaa uummata kan beektu wallaahi ijoolleen teenatu. Ayyee dhiifama Abbo dhiifama si gaafata san Kabaaliyyoo muumee. mee mee aan takka usaa Baaliyyoo waa nama dubbachuu yaada barbaada. keessa kennan amma yaada keessa kennan. taragaggaa mee taragaggaa Yaa akkasii usmee. Jee. Kadiir marqu Waan takka afaanuma beektan. ofiitiin ofii dubartii garaa qullaan salinaa nyaachisaa salaan jenne nyaachifnee salle. Bakka. Hayyee Hasaan eh Hasaan mirga namaa kenna Hasaan fakkeenya nama rasullee mirga kennitee jirtan nullee mirga kennu waan dubbannu qabna. ayyee dubbadha Yaadni keenya kun namaan taane fakkeenyaaf ana man deeggara amma si deeggara isaa kanatti osoo suuraa ol deebifte ni haasofna. Amma afarsoo eenyu gadi baase kotta eenyu baase Qoy abboo waliin baasina hawaasa ish abboo Bashariin uummata illee waa galchi aborsoollee deebisi uumsuus illee deebisi. ahmi yeelle hin baastani usmi yeelle qoy akkam mirga walii kenna. Ka nama rabsullee nama haa rabsu ka dubbatullee haa dubbatu rakkoo miti. Carraa walii kennine jechuudha. Amma maal ta'e tan abdii amma dhugama rabbi yoo dubbanne nama haadhateennaa fi zarmaan zarii gadi qabee nu arrabse kana isin maal godhii jettaniinis mee an dhugama wallaahi soballee dhiisaa mee soba Moodeetara naa dhiisa deebisi yasu. eh hin Moodeetara qabda naa Suuraa kenni kana moodeetara guutuu hin qabu. hin qabda Guutuu miti hin guutuu miti. baastani usmi yeelle Abboo ahmi bodeetara xixiqqoo xiqqoo nu kennite bodeetara guutuu gadhiisi. Bokkata. maal gootan yaa rabbii kiyyee Modeetara guutuu abdii kennite. haase Waan Na miseenjaraa fi hayyee mudeettaa miti ree. wanti an jechuu barbaade amma asirratti wanti Kadiiritti kenname kuni tokkoffaa irratti warri Kadiir maraatee jira wallaalaa jettanii dogongortanii jirtan. Fakkeenyaaf akka waan nama kana keessa beekutti kennamni kuni Kadiiritti kan kenname kan yookaan inni sikkoomandoo arrabsuu fi dhageeffadha akka eh sikkoomandoo arrabsuu fi yookaan maraatee wallaaleetii miti. Qajeelfama jira. Akkuma beekamu dheengadda kun amma dubbii kun dubbii siyaasa qabudha. Gaafa inni sikkoomandoo arrabse namni Kadiir arrabsaa Kadiir jaalatamaadha. Jaalatamaa keessaa immoo gaafa ijoollee Arsiisa arrabsite warri Harargee walitti ka'a. Qabsoo Oromoo keessatti Harargee fi Arsiin gaafa walitti buute qabsoon gara fuulduraa xiqqoo deemuun isa kaalamte kan jedhu karoorri kan kennamee gad dhufedha. Isin abshaala taatanii waan kanaaf yoo dhaabattanoo Kadiir dhiifama gaafate gaafachuu baate karoorri isinitti kenname kuni isin waan namni gubbaa isin ganna'e kana isin maa akka poppootti fudhattan hin diddani. Kuni qeerroo fi qeerroo wal lolchanatti hin beeksisi. Eer gaafadhu. Gaafadhu. Kadiir artist Kadiir artistiidha. Kadiir maal inni isin jedhaa? Yookaan Kadiir eenyuun? Kadir ilma namaati artistiidha. Artistii weellisaadha beekamaadha. Haa itti fufi ka. Haa usmiyyee wanni hin qabee abdii yerbadhu. Nuni sila ka gaafii na gaafate nam. Mirqaanee jira muyiitii ofirratti qabee of maasaa akkatti eega guyyaa. Ana na dhukkubaa war. Amma laali atillee Hasan hin jijjiiramini yaadni Ani maraattuudha war. Maraattuudha war. Ani yoo barbaade laal akkana deebi'a laal anna dhukkubaa. An kanallee godha laal. Beektanii ana abboo harargeedhaan ijoollee machaaraatiin abu shakla kayiwaanii haadha nyaata. Ana na dhukkuba laal. Ijoollee isaatiin Na dhukkuba laal. Nan beektu bara. Ana na dhukkuba. Na dhukkuba maraattuudha amma Oromoon anaa kana akkamachuu qabdanii iyyuu barese. Akka Oromootitti. Maala namni isin fayyisuu qabdanuu anaa baras gubbaadha. Walaa na dhukkuba. Indalloose maa ergattanam. Amma takkaa sirba Kadir martu itti nuu banaa sirbinee sirbinee booda itti rarraa. Maal itti rarra wanni itti rartan hin jirtani maal itti raruu feetan. Anna dhukkuba amma reefi tana maal dalage wanni hin dalage iyyuu hin beeku waan amma reef dalage. Maal hojjeta? Bakka dhugumatti maraatadha wallaahi billaahi. Barri nu Kadirii lammataa hin qabna rabbuman nuu ta'e. Yoo waan amma reefan dalage narra laaltan isinuu Reefu marti akka mee hagam jijjiiramte namni dhufee akkamitti sammuu si jijjiira sa'a lamatti sa'a daqiiqaa lamatti seente ijoolleen si jijjiirti. Durriyyeen keessaan nadda walte walayyuu abdii laal keessaa waliin haasoo bara wala. Ana amma garuu jaruma biraayyuu hafee jira hin deemu jara duuka haadha. Aww jike. Baruu isa cinaa dhaabattee dibbee dhooynaa warra taabotaatiif warra sheek Huseeniin beeku waliin harka dha'uu malee. Amma dannasa sirbaam. Amma ana laal ani matoorri kiyya yoo barbaachisaa ta'e achi deebi'ee Mee Sheek Bashiiriin dubbisaa jedhan abboo jalanaa kalee ispoortii dalagaa waan inni dhawwee dun beeku waan. Sheek Bashiir maali? Kudoo namicha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jiloo ay jala arge malaataa keessa tokko eessa jira jiloo? Jilitti ol galchime. Sirrii jirtu obboleessa. Mee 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 carraa nu kenna jiran waan iyyina. Sirrii jirtanii dubbii beektaa wal harka qabuun gaariidha. Wanti ati raawwatte na biratti ni danqisiifadha. Filima akkasiitiin hojjetuun suni akka anaatiin number one. Akka Waan rakkoo mana